Obboleessi keenya Abdii Raggaasaa maal ta'e? Maaltu isa mudate? Abdii Raggaasaa maaltu guggubee qoy? Saahiba kiyya hiriyaa kiyya keessoodha. Obboleessa keenya Abdii Raggaasaa kan dhiyeenya gara amantaa Islaamaatti dhufuudhaan dalagaalee hedduu oduu baay'ee rifaayisaa fi baay'ee nama gaddisiisu obboleessa keenya suuraa irratti agartan kana baay'een keessan beektu. Akkam jirtu maatii keenya har'ammoo viidiyoo adda tokko walitti deebiinee irraa namoonni haaraa taatan yuutuubii kan sabiskiraayib otoo hin godhin hin darbinaadha. Innaa viidiyoon har'a qabannee dhufnee guyyaa kaleessaa sooshaal miidiyaa kanarra walii gadi deemaa kan ture viidiyoo nama baay'ee nama gaddisiisudha. Innaa obboleessi keenya Abdii Raggaasaa maal ta'e? Maaltu isa mudate? Innaa eenyutu akka isa miidhee karaa obboleessuma isaayyuu mirkaneeffanneerra. Dhimma Abdii Raggaasaa asiidititti nama jechuudha sooshaal miidiyaa kanarra deddeemaa jiru kallattumaan gara obboleessa isaa Addisuu Raggaasaatti bilbilee qulqulleeffannaa turtiin keessan nu waliin haa ta'u. Adda nagaa siifaa ta'u akkam jirta fayyaa keedha? Jira diinoo akkam naguma? Galata Waaqayyoo jirta? Jira galata Rabbii alhamdulillah. Maaltu ture maaltu uumame waa'ee obboleessa kee wal qabatee viidiyoo maxxanaa jiru tokko arginee isa qulqulleeffachuudhaaf barkeetti bilbilee miidiyaa kanarra kan deemu wanta qabatamaan qabnedha sirraa ragaa qulqulleeffachuu maaltu ture? Diinoo ko barana sun akkuma ganamuma suubii barii salaatu dhuma afanaa nagee. Qaamota seeraa naannoo keenya jiran obboleessi kee akkas ta'ee jira minaamin jedhanii namoonni naa bilbilanii innaan hin sobdoo deemanii deebi'ee rafe. Sa'aatii sanatti immoo masjida deemuudhaaf gaafan ka'ee jedhu gaafanii naa bilbilanii natti himani obboleessi kee ajjeefamee namatu meeshaadhaan rukuteedhanii. Okay. Jechuun lubbuudhumaan du'eedhaniiti kan isaan natti himanii jechuudha. Okay. Innaa irra deebiidhaan immoo qaamni seeraa aanaa keenya naa bilbilee abdiin miidhama xiqqoo wayii miidhamee jiraanii meeqa qabii naan jedhe natti hime. Okay. Isumaanaan amaneenii gaafanii achi gee namoota na dursanii mana Keerlaand hospitaalii geessan gaafan gaafadhu asiidiitutti namneedhanii. Okay. Miira sana keessa galuudhaanii anis naasuu keessa galuudhaan waa akka asiidiin itti namneetti waan dhaga'eef asiidiidhuma jedhanii dooktorri achi jiran illee asiidii ta'uu danda'a waan naan jedhaniif. Qaamni asiidii kanatti naqee baramee adda baafamee adda baaftanii? To'atameera abbichi to'atameera yakkamaan tokko immoo duuba isaa shakkamaan jiru. Hoo jirtu nagaa shakkamaan duuba isaanii jirus immoo qulqulleeffatamaa jiru. Abbaan yakka kana raawwate garuu to'annoo seeraa jala oolanii jira kutaa magaalaa Afurii jechuudha. Okay. Naan illee miira kana keessa galeeni beektaa akka wanta asiidiidhaan gubate jedhanii waan natti himaniif gaafa naqee ilaalu wantichi asiidii waan wal fakkaatee jiruuf gaafan isallee gaafadhu asiidii ta'uun afaan beeku wanta akkas na godhe waan natti namni hin beeku eessan jiraachaa waan tureef namoota tokko gaafan gaafadhu asiidiidha waan jedhaniif miira kanaan illee poosti godheenii akkasuma immoo dhimma kana immoo waajjira poolisii deemee qulqulleessuudhaaf gaafan naqee jedhu hiriyoonni koo waajjira poolisii achi keessa kan hojjetan poostiin ati poostii gootee namoota walitti buusaa jira waan ta'eef nu haqinaan jennaan haqeen jira. Kanatu ture diinoo koo wanti jiru kanadha. Okay, qaamni amma wanti duuba isaa jiru dhimma amantiin kan wal qabatudha moo akkami? Hin barre gaamma waajjirri poolisii Wanjalmaa maarii nama qorannaarra jira. Lakkoofsi bilbilaa ishee kaleessa eenyu wajjin akka haasofte teekistiin eenyu wajjin akka inni barraa ture minaaminiin illee qorannaarra jira. Kanarra gaa wanti adda baafame hin jiru garuu dhimmichi dhimma amantii natti hin fakkaatu gaa utuu amantii ta'e nama dhuunfaatu godhaaree waliigalaan waan godhamudha. Amantiin nama miidhus hin jiru amantiin nama gubus hin jiru. Okay. Kan amantiif amantii walitti buusuu barbaadetu kana raawwate ta'uu danda'a malee wantichi amantii bakka bu'an natti hin fakkaatu. Odeeffannoo tokko yeroo sooshaal miidiyaa irra deemu haadha manaa isaatu asiidii kana itti dhaqee jedhu amma miirri kun. Lakki soba. Malee haadha manaa isaa kan wal qabatu miti jechuudha. Hin barre gaalee amma dhugaa dubbachuuf anis akkuma keessan abdiin kan inni jiru furiidhaan kanan jiru walatteedha. Anis akkuma keetii namoonni waa meeqa haasaa jiru malee waan hin beekullee anis ganaa waajjira poolisii seenaan jira malee qulqulleeffachuudhaafi. Wanta qabatamaa ta'e waan dhugaa ta'e dubbachuun immoo seera duratti illee gaarii ta'aa si gaafachiisas illee dogoggora infoormeeshinii dogoggora walaatte. Isa kanaaf ammataan kollee ganaa qulqulleeffachuuf waajjira poolisii seenaa jira garuu yakkamaan dhimma kana raawwate immoo to'atamee jira. Tole guddaa galatooma yaada kana nuu kennuu keetii fi miira keessaa baa tasgabbaa wanti hundumtuu Waaqayyo lubbuusaa baaseera waan ta'eef iyyuu dhimmi amantaa gamaa akka manaan dhimma amantaa akka hin taane wantichi karaa waajjira poolisii sila qulqullaa'aa immoo
qaamni kamiyyuu tasgabbaa'uu qaba. Ilaa wantichi akka inni dhimma amantaan taane kanan beeku meeshaaleen qaraa qabanii fi sagalee qabanii nama san harkatti qabameera. Meeshaaleen qaraa qabanii fi sagalee qaban harkatti qabamee jira. Kanas immoo waajjirri poolisii bira ga'ee wajjin qabee jiraani meeshaa kana wajjini. Okay. Wantichi yookaan namni itti bitu yookaan immoo dhimma dhuunfaan jireenya nama kana obboleessa kootii nama hin barbaannetu ajjeesuu barbaade yaalii kana godhe malee. Okay. Kiristaanotatu ajjeesuudhaaf abdiitti dhufe yookaan immoo abdii akkas taasise otoo hin taane dhimmichi nama jiraachuu lubbuun jiraachuu mucaa kana nama hin barbaanne yookaan bakkeerraa yookaan keessoorraati itti bitamuudhaan nama dhuunfa akkana godhe inni shakkiin akkasiin qaba malee wanti kun amantaa wajjin waan wal qabatullee natti hin fakkaatu. Sababiinsa faarfattoonni hedduun amantoonni hedduun baay'een isaanii ijoolleen pirootestaantii ta'an biyya fagoorraa naannoo boolee bulbulaarraa laga xaafoorraa iddoo garaa garaatii dhufanii naaf birmatanii dhufanii amma isaanii wajjin yaalchisaa jirra ijoollee pheenxee wajjin. Kana kuno nu kan beeknu amantaan keenya gargar yoo ta'e oromummaan keenya tokko oromummaa keenya beekna malee namni kamiyyuu mirga isaati amantaa kamitti amanuu fi amantaa walii kabajnee oromummaa keenya immoo waliin tokkonfannee waliin jiraachuudha. Kanaaf iyyuu qaamni badii kana geggeeffame sababii qoratamaa jiruuf qaamoleen waan hin fakkaanne maxxansaa jiraniif erga maalii qabda? Dhugaa dubbachuuf taanaani nun amantaa adda adda qabna garuu oromummaa walitti qabna. Peejii tokko ijoolleen fidanii natti argisiisaa turanii waaqayyoof haa galatu baga gubatee utuu du'e minaamin kan jedhullee maxxansi baay'ee fokkisu tokko meeqaan argaan ture. Abdii jechuun uummata Oromoo keessaa nama tokkodha. Kiristaana keessaa nun dhimma amantaa utuu hin taane nun oromummaadha kan walitti nu fidu. Otoo kiristaanummaa bicha walitti qabaanna ta'e laga xaafoorraa boolee bulbulaarraa boolee ruwaandaarraa ijoolleen kiristaanonni paasteroonni tajaajiltoonni yaa'anii dhufanii abdiin akkamsiisanii. Innaa isa kanaaf jara kanaaf kanan dhaamu yoo jiraadhe yoo waaqayyoo keessan sodaattanii yoo rabbi keessan sodaattanii otoo waan miira namaatti bu'u poosti gochuu arrabsoo garaagaraa otoo dhiiftanii jedhee dhiiga oromummaa keessaa immoo dhiiga wareegamtoota keenyaatiin isaanii nan kadhadhaan. Guddaa galatoomii yaadannoo kennitee fi ragaa qulqulluu waan dhugaattee fi ulfaatu jechuu barbaada. Ishi galatoomii diinoo kosh. Innaa waan baay'ee nama gaddisiisudha. Amantoonni karaa hundumaan amantii pirootestaantii, musliimaa, ortodoksii keessa jirtan kadhadhaafidha. Waaqayyo isaa gargaaru jenna. Namoonni haaraa taatan immoo sabiskiraayib.